Abdii miidhagaa yookaan abdii shanangibee yookaan abdii 5G fooloorsii 100 galuudhaan sababeeffachuun asirratti argamnee jirra. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii abdii 5G har'aan kana nuti hiriyoonni isaa asirratti kan argamnee jirruuf fooloo 100 sababeeffachuudhaan inni quba hin qabu jalqaba irratti piraankiidha kan nuti goonu ittiin aansuun sarpiraayiziidha. Akkuma beekamu sagantaa nuti qopheessiniif kana inni quban qabu asin jiru naannoo kanatti hin argamu yeroo inni dhufu qabneetu kan pirankii goonu achi booda sarpiraayizii goona jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا جدون كابو. أنا كنام زين يروح سلال كتابو. تركتي ما هو نركض شو بيزه. باين سيجالا ده باين سيجالا تيفان أجيتش سيني كابو. ما سيني. Egaa hordoftoonni maatii abdii 5G akkasumas biyyoonni isaa gara samaarfaadhaa seenuu barbaadna. Anis uffaadhaa kabajamaa seenuu jechuun barbaada. Abdii miidhagaa yookaan abdii 5G congratulation baga fooloo 100 galtee kan kana waliin si mala jabaatee seenuu jechuun barbaada. Abdii 5G baga fooloo 100 galtee congratulation.